Zikrii tana laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Namni mu'minaa guyyatti yoo xiqqaatte tar meeqa jennanii beeytanii zikrii tana? Tar 230 yeroo mara Ingiliffaa tamaariyoch daily jechuu qabanii beeytaa? Aboo hakaa maaliin nuu dhufte sa abshiriin sin jaa wajji lakkoyna. Garuu san dura takka sallu ala nabi Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Hadiisa sheekkootiin lamaan odeessan min hadiisi Abii Hureyrata radiyallahu an zikrii ganamaatii fi zikrii galgalaa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam taraa dhibba laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ja'an hunji ganama dhibba galgala dhibba meeqa 200. Salaata waajibaa eega fixatte salaatuma feete assalaamu aleykum warahmatullah assalaamu aleykum warahmatullah eega jette maal jetta? Astaghfirullah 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 allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jette. Salaata shanan keessatti hoggu meeqa jetteen tan? Hoggu shan. Haya akkasumatti ammaas oofi kaa Allaahumma laa maani'a limaa axayta walaa mu'xiya limaa mana'ta walaa yanfa'u dhal jaddi minkal jaddi deemi gaa habiibi fillah subhaanallah taraa 33 alhamdulillah taraa 33 Allahu akbar taraa 33 gizi jette maaliini dhibbentaa guuttaan laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadir shan reefun tana shan amman tana shan 10 hin taane meeqa 210 kaaboo. Salaata subii booda hoggu 10 jechuu qabdaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam meeqa 220. Salaata maghriibaa booda hoggu 10 jechuu qabdaa jee 230 hin jenne mee takbiirtaan eessa jirti hoo awoo rabbii jira hoo Allahu akbar. Yoo xiqqaatte guyyaa Arafaa tana caalaa jechuu qabna. Jechi tun jecha ikhlaasaati anaa fi isinii fi hortee teenya jecha tanaaf warra jiraatu. Jecha tanaan warra jiraatu isirratti warra du'u Rabbi nuu haa godhu. Aquuluhaa bilaa bukhlin ashhadu an laa ilaaha illaa hu akka Haafiz Ibnu Rajab al-Hanbaliin je'e xayyaba Allaahu tharaa qorqodummaa fi doyna maleedhaan isii tana ja'aa je'e bar. Haqaan gabbaramaan hin jiru Allaha malee. Maaltu fide Yaman maafar Yaman mafraat. Du'aa'iin guyyaa san keessatti qeebalamtu ilmoo hin qabdu jaartii fuutee jirta atis obboleetii tiyya jaarsa heerumtee jirta ilmoo hin qabdu harka kee gama mootii moototaa qabi yaa rabbi nutiifis dasii ija keenyaa yaa rabbi nuu kanni dhungannee dhala dhungannee haa ergannu garuu ilmaan qaceelloo nuu kanni ji'i karadhu ilmaan naa kanni qofa hin ji'iniin rabbanaa hablanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yunin waja'alnaa lilmuttaqiina imaama dasii ija keenyaa nuu kanni ijoollee saaliha warra si.